يا كرمكو مع المكانة تنتري كتاب قمع كتاش نفع بريسان دقاقا جما حرو قبيسان سقلي فؤاد أول Diimaa fi mootaan hiriyoota daree tokkooti. Lameen isaaniituu barana maatirikii fudhatu. Daree keessatti waliin taa'u, hirmaannaa waliin taasisu. Anatu si caala. Anatu si caalaanis wal dorgomu. Yeroo boqonnaa wal qabatanii mana barumsaa keessa yaa'u. Achumaan dubartootaa fi hiriyoota isaanii warreen dhiiraas qolcolaa itti baacaa deemu. Jaallota hedduu qabu. Dareedhaa hanga istaafiitti, istaafiidhaa hanga dirree kubbaa miillaatti. Mana barumsaa Odaa Boqotaa keessa naannoo dirree kubbaa miillaa yoo gahan ni taa'u. Akkuma taa'aniin ni mari'atu. Gaaffii adda addaa wal gaafatu. Gilgaalota herregaa hojjetu. Bakkeewwan seenaa wal yaadachiisu hanga sa'aatiin isaanii xumurti. Har'a garuu kun hin jiru. Sagantaan marii waan biraati. Marii jaalalaa. Yaabaloo jaalalaatu isaaniin imala. Sagantaa jaalalaa baasu. Waa'ee isaa odeessu. Ijaaranii diigu. Diiganii ijaaru. Diimaa, murtiin na dhibde gaagaama guddaa keessan jira jedhee jalqabe mootaan. Maal taate? Jedheen Diimaan. Maalin taane? Jaalalli daraartuu na keessatti firii baafatee gormuttiin jira jedheen. Akkam godhuuf taatare? Waanan godhu wallaaleen siin mari'ataa jiraami. Waan jarjaraa maaltu jirare? Diima, jiruun ani keessa jiru haalaan rakkisaadha. Barnoota dagachuuttan jira. Garaa jabaadhee natti hafu jedhee murteessuu hin dandeenye. Jabaadhee isin jaaladha jechuu nan sodaadhe. Maal naaf wayya? Halkanii fi guyyaa cinqii keessan jira. Yaadni na ololaa oolee bula. Mana isaa wallaale jedheen mootaan. Kanarraa sammuu kee qulqulleessi. Hanga guyyaa eebbifamtutti jaalalleen isin barbaachiftu jedheen Diimaan. Akkanatti qoostuuf miti kanan sitti hime. Malli na dhibeeti malee hin baacin jedheen sagalee humna qabu tokkoon. Moota, ani hin jaalatiin siin jedhu. Garuu yeroon keessa jirru rakkisaadha. Akka salphaatti itti seenuu dandeenya. Garuu firiin isaa summii dawaa hin qabne ta'a. Rakkoodhaaf dabarsee nama kenna. Kanaaf yoo dandeesse osoo sitti hafee barnoota kee qalbii takkaan hordoftee gaarii natti fakkaata jedheen. Mootaanis ulfa isaa akkuma baatetti dareetti deebi'e. Turtii 7 booddee qorumsa isaanii xumuranii gara maatii isaaniitti deebi'an. Mootaanis maatiidhaan akka baadiyyaa galu taasifame. Daraartuun osoo akka jaalattu ittiin himin dirqiin irraa fageessite. Ba'aa jaalalaa, dhukkuba laphee, ciniinsuu garaa isaatii ulfaa'ee baatee godaane. Burqaan hiriyaa ijoollummaa mootaati. Biyyee waliin daakanii guddatan. Tapha ijoollummaa hunda waliin dabarsan. Jabbilee waliin eegaa turan. Jabbilee irraa bushaayee irraa loon tiksaa waliin dabarsan. Caffee dambal bitaa loon tiksuuf waliin naanna'aa turan. Aduu, rooba, beela, dheebuu, dadhabbii, tapha ijoollummaa hunda waliin qoqqoodataa turan.
gaafa akka har'aa carraan addaan hin baasiin. Har'a garuu mootaan waan baadiyyaa galeef burqaan wal arganii walitti gammadan, ni haasa'u, ni taphatu, isa darbe wal yaadachiisu, walitti kolfu. Kan dabarsan hundi amma itti fakkaate. Tapha dheeraa booda waa'ee jaalalaa haasa'uu jalqaban. Moota amma somaan qabanne jedheen burqaan. Maalidhanni? Maalidha ree wanti biraa jaalalleedha malee? Hin qabanne garuu fuuldura itti yaadaan jira. Ishee tam eenyu jedhamti? Daraartuu Taajii jedhamti. Intala magaalaati. Beekuu dandeesse jedheen mootaan. Ishee ollaa teessanii sanamu? Eeyyeen isheedha. Dhugaan siin jedha baay'ee miidhagdi. Garooti nama dinqita. Waggaa kana mara ollaa walii jiraattanii osoo hin gaafatiin kan turte. Qaamni sirraa du'e itti fakkaata. Qabeenyi keessa ilaaltee irraa hin haftu. Uffannaa kee, faaya kee, haala cimina keetii ilaaltee yoona onnee ishee keessatti suuraa kaatee jirta. Gowwaadha too. Dubartiin qalbii takka qabdi. Sanuu dhungatan keessaa baddi. Osoo gaafattee gonkumaa sin diddu. Ati qaamni kee sirra hin jirumse. Ana osoo taate qaatan irraa xumura ture. Maal godhu garuu Waaqni bakka tokko waan hunda namaan kennu. Qabeenya hanga keessan dhabnee malee yoona waliin hangaa. Kanaanuu shan jijjiire. Yaa gurbaa sodaataa jedheen burqaan of tuulaa. Maal shan? Bareedaa shan jedheen burqaan. Mootaan waan jedhu wallaalee safuu jedhee keessa isaatti gubachaa. Dabbasaan isaa akka waan nama bineensa argee ka'ee ijaaje. Yeroo kam akka ka'es maal jedhee akka deemes osoo hin beekne of harkisaa qeegee. Of tasgabbeessuuf gaaddisatti hirkatee taa'e. Garuu of tasgabbeessuu hin dandeenye. Guyyaa guutuu akkuma yaadaan liqanfametti oole. Guyyaan dabaree isaa dukkanaaf gadi dhiisu. Mootaan garuu yaanni halkanii fi guyyaa addaan baafachuu dadhabsiise. Yaadaan weerarame. Lugama yaadaatiin to'atame. Safuu yaa Waaqa. Safuu yaa lafa. Safuu hiriyyaa bifaa fi amala meeqaatan qaba. Diimaa, magaala, gurraacha, gaarii, badaa, lunna, goota, kijibaa, gantuu, cimaa, dadhabaa. Hunduma Waaqatu uume. Dachee tanarra jiraatu. Hundumtuu maqaan nama. Garuu kamtu gaarii naaf yaada. Kamtu badaa naaf. Ani eenyu gadi? Jaalachuu dhabuu kootiin kanaan tuffatamu. Hiriyoonni koo kanaaf na tuffataa jiru. Warreen dubartoota qaban gurguran akka shaqaxa gabaa keessaa silaa tuffiin isaanii hin dubbatamu. Kan ana hin geenyes kana jechaa na tuffatti. Ani eenyu gadi? Badi dabeessa akka kiyyaa jedhee of abaara. Magaalaatti deebi'uuf maatiin isaa dirqamatti kennan. Callisee taa'uuf haalli jiru obsa isa dhoorge. Taa'us maatiin wal dhabuurra obsa filate. Mootaan mootaa durii miti. Jabeenyii fi kakka'umsi hojiidhaaf inni duraan qabu har'a iyyaanuu hin argamu. Hojjetee wanti jedhamu yoo jiraate dhaqee keessa dhaabbachuu fi taa'uu qofa. Maasaa keessa dhaabbatee ishee yaadaa oola. Halkanis ishee yaadaa bula.
bakka deeme ka'utti weedduu jaalalaa weeddisaa oola, weeddisaa bula. Haasaan waa'ee shamarranii jalqabnaan inni kan faarsu ishee qofa. Darbee darbee gaaffii gaafatamuuf deebiin isaa daraartuudha. Harka isaatirraa barreeffama daraartuu jedhu dhabee hin beeku. Dabtarri isaatis akkuma san hundi isaatu isheedha. Barnoonni gannaa mana barumsaa Kaatolikii Maqiitti erga jalqabee turee jira. Kutaa 1ffaa hanga 4ffaatti akkuma barnoota idileetti baratu. Barattoonni baay'een muuxannoo isaanii cimsachuuf baratu. Kun isaanii dorgomanii mana barumsichaa galuuf barnoota gannaa hordofu. Kan akka iddoo oolmaatti itti tajaajilamanis hedduutu jiru. Barattoonni kutaa 9ffaa baratan kan barana ministirii fudhatanii manneen barumsaa sadarkaa 1ffaa baadiyyaa fi magaalaarraa walitti dhufanii harki caalaa dorgomanii mana barumsicha seenuuf baratu. Barattoonni ciccimoon ummata keessatti maqaa isaanii ka'u martinuu dorgommiif barnoota isaanii hordofu. Akkasumas barattoonni bara kanaa qorumsa biyyoolessaa kutaa 4ffaa fudhatanii darbaa mana barumsichaa galuuf carraaqu. Isaan keessaa tokko mootaadha. Manni barumsichaa barattoota qabxii guddaa qaban dorgomsiisee fudhachuun waan barootaaf ture. Akkasumas barattoonni isaan barsiisan qabxii boonsaa galmeessanii barnoota olaanaaf gaggeeffamu. Hawaasa biratti hedduu leellifamaa. Barataan achi gale lafa hin badu. Barnoota gaariitu kennama. Darbuu malee kufuun hin jiru. To'annaan isaan barattootaaf godhan cimaadha jedhanii barattoota qaree baasuun akka waan uumamaan kennameefii jechu. Hawwiin barattoota naannoo sana martuu mana barumsaa kanatti barachuudha. Baay'een isaanii barnoota gaarii argachuuf achi galuu hawwu. Kuun isaanii immoo yuunifoormii uffachuu abbalu. Yuunifoormii mana barumsaa kanaa uffachuun cimaa akka waan nama taasisu. Ala ta'anii yuunifoormuun barattoonni Kaatolikii Maqii kaawwatan osoo uffadhee jedhanii kan kajeelanis lakkoofsan qaban. Namoonni muraasni immoo yaada faallaa kana qabu. Yoo barattoota ciccimoo naannoo kanaa hunda walitti qaban, yoo qorumsa akka hojii gareetti gareedhaan hojjetan, maaliif qabxii gaarii hin dhufne? Manni barumsaa kun barnoota addaa wanti kennu hin jiru. Akkuma manneen barumsaa birooti. Garuu guyyaa qorumsaa barattoota walirraa hojjechiisa. Barattoonni isaanii walirraa hojjetu jedhanii keeku. Yeroo barnoota gannaa mana barumsaa kanatti barsiisonni biyya keessaa fi warreen adiinis baay'eetu tajaajila kennu. Gosa barnootaa cinaatti barnoota dabalataa laatu. Barnoonni akka dandeettii afaan Ingilizii cimsatan carraaqu. Barattoonni baay'een afaan Faranjii haasa'u. Kan hin dandeenye illee baruuf caccabsa. Akkasumas warra haasa'uun barbaadu illee lammiilee biyya alaa warri adiin dirqamaan tuttuqanii haasofsiisu. Barattoonni afaan Faranjii haasa'uuf Faranjoota irratti wal nyaatu. Isaanis daree fi alatti gaaffii gaafatamaniif tuffii malee deebii laatu. Kana raawwatan immoo dirree keessa ijoollee faana gangalchaa oolu. Namni naannoo isaanii ilaalee maal kun jarri qalbiin daa'imaa jedhuun. Isaan bira kun yaadama iddoon qabu. Kan isaanitti mul'atu qalbii daa'immanii gabbisuudha. Sammuu qulqulluu daa'immanii misoomsuudha. Kun uummata biyya keenyaaf gaaffiidha.
yeroo alagaan ijoollee keenya bashannansiisuuf carraaqu nuti akkami meeqa keenyatu obboleewwanii fi ilmaan keenya kunuunsa akka isaan gammadaniif carraaqa sammuu daa'imman keenyaa misoomsuuf yaala misoomsuun gammachiisuun ijaaruun haa hafuutii meeqa keenyatu fuula ifaan daa'immanii fi obboleettan keenya simata misoomsuudha moo hifannaatu nutti dhiyaata gaaffii jedhu namatti uuma. Kutaan 6ffaa itti fufa.